adda bilisa baasaa uummata Tigraay Hiwaat iddoolee to'annoo isaa jala oolan keessaa deeggartoota isaatiif lafa qoodaa jiraachuu obbo Geetaachoo Raddaa dubbatanii. Walitti bu'iinsa naannoo Tigraay keessa ture waggootaaf deeggartoota baay'ifataa kan dhufe adda bilisa baasaan uummata Tigraay yeroo ammaa deeggartootaaf lafa kennaa jiraachuu fi akka madda galiitti lafa uummata Tigraay fayyadamaa jira jechuun obbo Geetaachoo Raddaa qeeqanii jiru. Naannicha keessatti namoota bebbeekamoo fi abdii uummata Tigraay jedhamanii osoo hin hafin miseensa Hiwaat ta'aa jiru kan jedhan obbo Geetaachoo Raddaa bulchaa yeroo naannichaa kan turan yoo ta'u yeroo ammaa magaalaa Finfinneetti argamu. Muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed uummanni Tigraay bulchaa akka ofii isaaniitti filataniif carraa kan kennan yoo ta'u obbo Geetaachoo Raddaa waan abdii murataniif fakkaatu. Adda bilisa baasaa uummata Tigraay yookaan Hiwaat lafa bal'aa fudhatee jira. Kanaanis magaalaa Maqalee, magaalaa Shiree, Aksum, Qarqooraa, Addagiraat sochii bal'aa irra jira. Tigraay bahaa alatti iddoolee birootti deeggartoota lafa qoodaa jira yoo jedhan dabalataanis gareen kun magaalaa Finfinnee dhufuun aangoon Tigraay bulchuu akka kennamuuf gaafatanii jiru jechuun yoo dubbatan gareen Dr. Gabratsiyoon Gabra Mikaa'eliin durfamu hanga ammaatti dhimmicha ilaalchisee waan dubbatee hin jiru jechuun Ashamtiif irraa hubeeffanne.